الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد هذه التحية والسلام، سلام الود والاحترام، Eega salaama kabajaatiif jaalalaati waa'ee Rasuula keennaa alayhi salaatu wassalaam darajaa isaan qaban irraa isinii kaasa inshaa Allah. Rasuulli keennaa alayhi salaatu wassalaam kabajamaa namaatiif jaalatamaa namaa, nama Rabbi jaalala isaa gubbarraa nabse, nama Rabbi gurra isaa fageesse, nama Rabbi zaata isaatiif jecha isaallee urgeesse, nama Rabbi isa mi'eesse, ka hafuurri isaa shittoo ol urgaahu, ka haasofni isaa daymaa ol mi'aahu, ka mi'aan haasawa isaa yoomuu keessaa hin dhumanne Rasuula keenna alayhi salaatu wassalaam. Nama Rabbi gurra isaa fageesse. Wa rafa'naa laka dhikraka je'een Rabbi nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. Gurra kee sii ol fuunee jirra. Bakka maqaan kiyya dhahame kan keelleen irraa nafu je'een Rabbi nabi isaatiin alayhi salaatu wassalaam. Maqaan nabi Rabbii keennaa dubbatamee maqaan nabi Muhammad biraa takka hafee hin beeku. Wayta shahaadaa dubbatan shahaadaa lamaan jedhu. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Irraa hafee hin beeku. Gurra isaa Rabbiin fageesse. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam ka Rabbi gurra isaa fageesse gariin gurra isaa gadi qaban. Abadan hin danda'amtu Rasuula keenya gurra isaa gadi qaban. Isa xureessuun. Yoo ati isa jaalatte kan sababa isa jaalatuutiin Rabbi si jaalatu. Rasuula yoo inni karaa tokko bahu wanni Rasuulli karaa kana dabree beekaniin akkanumaan Rabbi urgeessa. Yoo inni ijoollee mataa qabatu urgaan sun irraan baddu galgala sanirraa urgeeffatu. Nama akkanatti Rabbiin keenya urgeesse Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Ammas goota namaa, jegna namaa, ka diinni deemsa ji'a tokkootti isa sodaatu Rasuula keenna alayhi salaatu wassalaam. Nabiin keenna macarrashaa ambiyootaa ka Rabbi ambiyoota maraa caalchise, ka guyyaa qiyaamallee shafaa'aa guddoo Rabbi isaa kenne. Yoo ati jecha isaa jaalattee ergamaa Rabbiiti jettee itti amantee hujiin kiyya hujii isaatti naa haa galu jette sababa isaatiin Rabbi si kabaja. Nama ilma namaa ka aqlii qabu dhiisi bineensi silaa aqlii hin qabne ka bosona jiraatulleen ergamummaa isaa beeku, ka isa jaalatu, ka qilleensi jaalatu, ka dachiin jaalatu. Ka nama isa jibbe wanni kun martuu jibbe. Yoo ergaa isaatiin deemte bineensi lafaa kun si jalaa godha. Fakkeenyaaf wahaa huwa Uqbata binu Naafi' radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa. Waqafa ala abwaabi madiinati Qayrawaan. Gaaf tokko Uqbata binu Naafi' balbala madiinaa Qayrawaan gubbaa dhaabatetti jihaadaf ka deeman maal jedhe? أيتها الدواب أيتها الأسود إنا أصحاب محمد جئنا لنعلى كلمة لا إله إلا الله. Ashaabaa nabi Muhammadi, yaa tirattuu lafa yaatu, yaa bineensa baddaa, yaa bineensa bosona, nu ashaabaa nabi Muhammadi ji'naa lina'laa kalimata laa ilaaha illallah, akka kalimaa laa ilaaha illallahu ol goonuuf mana keennaa baane, wanni biraa mana keennaa nun baafne. Faafsahu lana xariiq, karaa nu bal'isaa, karaa nu gadi dhiisaa je'een. Fakharajati lhayyaatu wal aqaaribu biwildaaniha, qaanjibboon ilmee ifii fudhattee kararraa baate, jawween ilmee ifii godhattee kararraa baate, yayyiin ilmee ifii godhattee kararraa baate, bineensi kararra jiru guutuun kararraa jalaa godhe. Alimuu anna lahum rabban qad takaffala lahum bil arzaaq. Bal huwa al-mutasarrifu fil kawni kulli. Rabbii nu uumetu ergaa ergatee qaba. Tuuta ergaa ergaa saniitiin deemtutu nutti dhufe jechuu beekanii karaa jalaa goran. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam ka gariin namaa ka ifii aqlii qabu wallaale. Ergamummaa isaa wallaalee isa arrabsuuf deemu bineensa baddaattu yoo ergaa isaatiin deeman karaa nama jalaa gora. Ammas safiinaa je'anii namni wahii jira. Wa huwa mawlaa Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Mawlaa Rasuula keennaati alayhi salaatu wa salaam. Gaaf tokko namni kun farakibtu al-bahra bahara yaabbadheet fankasarat safiinati doonin tiyya ta an yaabbadhee deemun naan cabxeet xaawulaa tokkocharratti hafee xaawulaan tokkochi sun naan deeme naan deeme lafa wahii ta huura qabdu keessatti na buuse. Achi keessa leencatu jira natti as bahee wayta inni natti as bahe faqultu yaa abal haaris ana mawlaa rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam ani mawlaa rasuula rabbiiti jedheen jedhe. Fada'da'a ra'sahu mataa isaa akkanatti gadi buusee leenci kun ceekuu isaa lamaanin gara fuulduraa na daddarbe. Na daddarbee achi keessaa na baasee karatti na qajeelchee wayta an karatti deebi'e natti himimsee sagalee na dhageessisee akka waan natti dhaamatuu jedhe. Narraa hafe kararra na qabe. Mawlaa Rasuula Rabbii inni taanaan leenci kun isa qajeelche. Nabi Muhammad jechuun nama akkanaati. Ammas nama Nabi Muhammadiin xureessu dachii tanatu jibba. Gadaa Nabi Muhammad keessa alayhi salaatu wassalaam. Namni wahii dur nasaaraa ture. Eegana Islaamummaa seenee Nabi Muhammadii wahyii barreesse. Wahyii Nabi Muhammad jalaa barreessaa ture. Ni kafare namni kun boodarra. Wayta kafaree Islaamummaa keessaa bahee murtaddii ta'ee diinaa isaa ka nasaaratti wayta deebi'e, bar homaa bira hin jiranii Nabi Muhammadii. Waan ani isaa barreessu san malee waan namatti himu hin qabu. Wahyiin wahii samaa irraa itti hin godhamtu. Jiha samaa'itii wahyiin ka itti godhamtu hin jirtu. Woma an duraan isaa barreessu ummataan sobaa jira jedhe. Gaafa kaan Rabbi ruuha isaa keessaa fuudheet ajalli Rabbii qabatee du'e. Wayta awwaalan dachiin Rabbii ifirraa darbiteet gubbaa buufte. Nabi Muhammadii fi sahaabaa isaatti waan inni diinaa kanarraa deebi'eef kana itti dalage je'aniit guyyaa marroo hagasirra gadi qabanii awwaalan. Gadi qileessanii gadi qileessanii awwaalan. Guyyaa itti aanus yoo deebi'an dachiin if keessaa darbitee gubbarra jira. Ammallee jaruma je'anii dalaguma jaraattu tana akkanumaa jaratu waan inni diinaa kanarraa deebi'eef isa kana achi keessaa baasee akkanatti rakkisaa jedhaniit gadi fageessanii awwaalan ammas. Wayta gadi fageessanii awwaalan borumtaa wayta itti deebi'an dachiin Rabbii uf keessaa darbite inni Nabi Muhammadiin jibbinaan dachiin Rabbii isa jibbitee garaa ufii keessattillee ammatuu didde. Guyyaa itti aanullee gubbarra taa'a. Namni sun osoo hin awwaalamin gubbaa dachiitti Rabbi isa hambisee meytan isaa gubbaa dachiitti hafee bineensi isa nyaate. Nama Nabi Muhammadiin xureessuuf deemu dachii Rabbiitu isa jibba. Nabi Muhammadiin waa jechuu nafsee kee nafsee kan keetiif dhabi. Maqaa keetiif dhabi ammas ruuha keetiif dhabi. Har'allee hin rakkata borillee hin rakkata namni Nabi Muhammadiin waa jechuu. Nama Rabbi isa jaalate ka Rabbi isa kabaju. Namni Rabbi kalimaa shahaadaa sii kennee Islaamummaa kana Rabbi si seensisee jedhe ka hordofaa Nabi Muhammad Rabbi si godhe hordofaan kan kee ka ati hordoftu isuma si haa tahu jala deemuun sirra haa jiraatu diinaa isaa qabachuun sirra haa jiraatu dalagaa isaatti galfachuun uffata keessatti haasawa keessatti akkasuma nyaataa dhugaatii keessatti fuudhaa heeruma keessatti yahuudaa jala deemuu dhiifnee Nabi Muhammadiin jaalatamaa namaa, kabajamaa namaa, ka Rabbiin keenna akkanatti filee nuu erge kana jala deemuu haa yaannu, ittillee haa yaannu. Yoo akkana taane Rabbi si milkeessa, Rabbi si ulfeessa, akka sahaabaa Nabi Muhammad haga ar'aatti maqaan isaanii sababaa Nabi Muhammadiif dhahamaa jiru sanitti maqaa kan kee Rabbi ulfeessa waan taheef Nabi Muhammadiif dalagaa kan kee galfachuu yaadi, nama sunnaa Nabi Muhammad jala deemu Rabbi si haa godhu. Bakka jirtutti Rabbi si haa ulfeessu, Rabbi si haa kabaju, nama lubbuu isaa, ruuha isaa Nabi Muhammadiif fida'a godhu Rabbi si haa godhu, rizqiillee Rabbi sitti haa qajeelchu, ka ilma dhabde Rabbi ilma sii haa kennu, ka rizqii dhabde Rabbi sii haa kennu, bakka jirtutti ulfinna kan kee Rabbi haa labsu siin jedha. Wa aktafi bihazal qadri wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.